damaanummaa isaatti isaaf alaafinnata fudhattee dhuftu saniitutu mucayyoon tun yoo waan takka taate damaanummaa ni fudhattanii nyaanna akka itti si qabu. Caluma jee wanni jala si gabbaasu hin jirtu. Damaanummaa isii lubbuu isii ni Wanni fudhat- osoo ni isaan- fudhattanii ee ni fudhannaa masuulummaa teenyaa ni fudhanna jechuu jaan isaan sanii hin gaafadhe. Wanni kana quba sirra kaa yoo akkana si kotteesse kalaas isaan sana warri nan gaafadhe. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya jira jirtu isin jecha alhamdulillah arras dhufe deebi'eetiin jira tasliimaan qabattee deebitee jechuun keessa hin oolamu. Guyyaan keenya kabaallama arra ture. Aymanii fi namtichi abbaan manaa nan bira dhufeetis arran tana baallamatanii garuu an baallamni isaanii sun naaf hin taane nallee hin fudhachiisu lubbutti sodaadheetiin jira. Mana Eeymaanitti galuu hin barbaadu. Osuma inni dhufee asitti ammas yaa'inatti hin gooneen asirraa deemuu barbaada beekte. Maaliif naaf inni abbaan mana kanaatii fi Eeymaan akka wal beekan an quban qabu. Haadha mana isaatii fi anatti xiqqisha wal beeka. Isiirraa mana isaa dhufee akkaan dhufee kun Eeymaan irraa na qabee wajjin as dhufnetti kun isaan lachuutu wal beekanii namni wal beeku gaanii beektanii keessa wal ilaala. Isumaan bira dhufe kanaa'oo Eeymaan biratti akka na deebisu hin barbaanne eega isaan wal beekan isaan lamaanis waliin mufachiisuu hin fedhu sababa kiyyaanis akka wal dhaban hin fedhu yoo nan ammaas asiin deemuu hin galuu jee dideesi isaan lamaanis walitti aaranii akka isaan walitti hin aarre waan hin barbaaduuf mana keetii sirraa deemuu qaba kalaas jeetiin isaa wajjin waan takka takka wal mari'adhee akka natti hin aarretti dumaashii isaa hayyamsiifadheetiin jira isaas kabaallamee fi manguddoo taa'ee eegu jirus itti himeetiin deemuu barbaada. Sanumaafuu inni jima bitachuu kute hanqa inni dhufutti kaamera kiyya cufadheeti taa'eetiin eegaa hanqa dhumaan na waliin turaan isinii daawwattoota kiyya. Namni ani isinii jees isaa dhufee jira. Maqaan isaa illee Ahmaddiin ja'a. Ja'amaa dheengadda walillee hin baranne yaa'ii jiranii. Ahmaddiin anillee akkuma inni viidiyoo waraabee gad lakkisetti waan jira daawwattoota kiyyaa ibsuun barbaada. Sanumaafuu arraan tana baallamni keessan isaa ani baallamni sun osoo asin natti hin taaneen sirraa deema kan jettu. Ani amma maaltu kana bite? Sabboontuullee dimaashii teetillee gaafadhee siin jiranii deemaa jeeni wal mari'annee jira naaf si wal taane sirraa hin hayyamu fudhachuu barbaadu. Mucaa kiyya bakka biraatti ni hin beekan. Ilmaan galuu hin barbaadu. Amma jechuun waan takkaa jira as keessatti. Inni kun na bira si quba qaba. As na dhufee silaa asitti si beekuu baate asii deemtee bikka barbaadde deemtee bikka barbaadde irraa si haa galfatu. Amma inni nuun si quba asiin si quba qaba. Booda ammas deebi'ee jaartii tiyya isa keessa yoo jeellee na gaafachuu danda'a. Tadamaanummaa lubbuu teetii inni kun jaarsa keeti. Maddiin keenya nama barbaada keetu qottoodhaan asis dhufe. Namni kun diina malee jaarsa kiyyaa miti ganaa jaarsa jeen amanu. Sanumaafuu ani siifi isas wali buusuu hin barbaadu. Atiisi nama nagiyaa nama ambaati. Siif inni eega wal beektan namni wal beeku waliin mufachuun sababa kiyyaan wal dhabuun natti hin tolu waan ta'eef namnillee na komata anillee nan gammachiisu. Osuma isin lamaan walitti hin buufneen bakka biraatiin deema har'aan tana hin keetiin jira. Ati Deemuudhaaf. amma na dhagaye waan inni asiin jiru haali kiyya na dhagaye duraanis nu bira mayxee obboleessa kiyya jette isi jaartii kiyya taate ana taates tokkuma nu bira mayxee nu bira dhufte. Innillee dhufe asitti si agare. Kalaas lolaan jaartii ta'e hin galfattu akka namni narraa galfatutti aadaa namaa galfattu ni galfatta jeeni irraa baase tatiyyaa fi tasaa Qottoodhaan simaarree godhaa fidan. Laaftuma godhi dhiisi. Wanni inni qottoodhaan na fidus hin jirtu tasaamisaa akka beeknu nu wal fa'ama. Namni ammaas gizee yaaddii wanna ta'e egaa aaraa wajjinis wanna numa ta'a. An amma gizee sana loleen isa baase qaraas narraa kute. Ati amma dhagee na amantee namticha qottoodhaan siifuu asit dhufe Manguddoo sanii wajjin na galchitaa fi. An amma dhaga'i siifin hima. Mangudduma inni amaana damaanummaa isaatti isaaf alaafinnata fudhattee dhuftu saniitutu mucayyoon tun yoo waan takka taate damaanummaa ni fudhattanii nyaanna akka itti si qabu. Caluma jee wanni jala si gabbaasu hin jirtu. Damaanummaa isii lubbuu isii ni Wanni osoo ni fudhattanii ee ni fudhannaa. Masuulummaa teenyaa hin fudhanna jechuu isaan isaan sanii hin gaafadhe. Wanni kana quba sirra kaa yoo akkana si kotteesse kalaas isaan sanii warri nan gaafadhe. Ani amma beektaa lubbuu tiyyaa sodaadheetiin jira. Nama inni fidu sana irra nama manguddoo tattaa'ee nama jidduu haasa'u irratti waa hunda naasa'u jeetiin kopha sii mari'achuudhaaf taa'eemi atis naaf fudhu naaf dhagahi. Duraanis waa inni mana kana na fide ififin deemaa dhufeemi akkasumatti osoo inni asitti mala malee natti hin deebineen deema. Dhiifama wajjin ganna lakkisii na hayyami. Wanta an si hayyamu nan dhibne. Haati deemtee bikka itti afamantutti illee wanna ta'uu hin rakkoon hin jirtu. Garuu an akkaataa nama tokkootti inni kun deebi'ee yoo na gaafate maaliin deebisaaf? Tana dhibdi maaliin jaan? Kuttee jettaan jaartiin tee. Kuttee jaartiin tee asittiin quba qabaa ishee na gaafachuu danda'a. Yoo dawwalteenii fi kanii fi isa kanaan kalaas mana sanii deemeetiin jira. Nama san hin gaafatinii kalaas. Kunoo bakka akkana akkanaatiin jira. Akka beektu koon na gaafadhu jetteeni bikka jirtu san barsiifte ichiste dhufa. Yoo ammoo caaluma jettee kanumatti qabaatee kuttu taate fakkeenyaaf An innoo bakkaan jiru tanaa kana jalatti argu hin beeku bakka biraallee isa barsiisuu hin barbaadu bakka ani deemu deemu isaan hin jiru duraan isa inni mana kana na fide numaan deemaa numaan deemaa yaadni kiyya. Aboon dubbiin teessan tun nama dhibdi na dhibdii isiiti. Mashkuula nan godhin atis na dhagaye yoo na dhagaye. Yoo na dhaga'uu didde immoo waan inni isinii godhu qabu. Wanta bara amma as ni beekta wanni ati beekuu qabdu as keessatti narraan fakkaattu amma dubbiin tun. Ana bakka itti maqan takka balleessanii hin deeman. Amma waan inni yoo nama tokko qabatee manguddoo tokko qabatee na dhufe ati nama si bira dhufe tokko eega si maqe qabdee teessee hanga inni seeraan dhufee manguddoo sirraa galfatu eeguu qabdee naan jette dubbiillee. Waan inni nama dura taa'ee deebisu qabu nama dura na qaanfachiiftu waan taateef ani amma akka inni si gallakkisu hin qabu bikki itti deemtus hin jirtu dhufee akka namaa tokko yoo si galfate si galfate si galfachuu baata caljii manni jirtu kiyya wanni nyaattuu fi wanni dhugduus kiyya waa hundinuu mana kiyyaame caljii taa'e kan afaan oromoo kiyya hin beeku kana. Sanii ala yoo isaan lubbuu tiyya maarree na godhaa jettu tana manguddoo inni fidatu sanittiin damaanummaa itti kanna. Gaafa inni isaan isaan bira dabree waan takka si godhe isaanumaarraa damaanummaa fudhate kanaan gaafadha. Hayyee akkas taanaan anis harkas hin darbu gaatii isinuma dhiiraati. Haa taatu gizuma inni dhufe likkitti narraati dubbadhu waan silaa barbaachisaa hunda eeggadda akkasiin nutti eegaltan irraa naa fuudhi ichi booda. San narra dhiisi waan haakima keetii waan nama akka ganaa quba sirra keenya siraa gooyiseetiin miccoo tana ganaa yoonii fi kalaxa ati qabaatte dhufee na himachuu qaba hin jira. Kanuma tokkotti yoo san hin taane sirra horrisuu anaa siraatti hima. Biyya sana keessatti haadha abbaan kee waan hin jirre wanti waan jirre obboleessa walii taanee waan jiraachuu jiruuf jecha nama qabdu yeroo yeroo sirra deemtu takka hin jirtu. Tanaaf wanni mataa martu tanaaf wanni sodaattee wanni jettuuf takka hin jirtu. Jaarsaa jaartii jechuun jaalala waliin jiraata malee wal cinquuf wal tumuuf wal wana ta'uuf waliin hin jiraatu waan ta'eef. Kanaafuu dhiisi amma mana kanaa gadi hin bahin waan asiyyuu na dhagee narraa fudhadhu amma as inni kutee itti yoo nan booda dalagaallee deeme deemi jettee itti yaaddee hin deemin. Hin deemu kanas. Namanni dhufu irratti akkumaan dheengadda gaa humna lolaan deemu jirta dheengadda ati haddaan fuutu didee mana kana narraa bahi jennee firaa baasee kutisani. Waan san ta'eef kalaas tun hangasuma narra dhiisi didi amma ka'ee didi mana gamasii seenuu feetus jaartii wajjin qorbaa gamasii dhaquu feetanis dhagaanis xiqqishu qabee dalaga deema narra dhiisanii.